الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى: واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. واستفتحوا أي استنصرت الرسل ربها على قومها، قاله ابن عباس ومجاهد وقتادة. واستفتحوا tumsa barbaadanii ergamtoonni Rabbirraa. Istaftahuu jechuun ay istansarat rusulu rabbaha calaa qawmihaa. Wastaftahuu tumsa barbaadan, Rabbirraa tumsa barbaadan ergamtoonni, rusultoonni, qawmii isaanii yookaan orma isaanii ka isaan kijibsiise irratti akka Rabbi isaanii tumsu Rabbiin kadhatan ergamtoon. Duuba kadhaa isaanii san Rabbi qeebalee fi wakhaaba hoongahe kullu jabbaarin cufti nama jabbaarin nama mara isii gaditti yaaduu. Jabbaar jechuun nama namni tokko naa ol jira jedhee hin yaanne jedhan, nama mara isii gadi yaadu. Aniid ay mucaanidin lilhaq, namni dhugaa didu, adoo wanni kun dhuga'aa beeku dhugaa didu marti hongahee jira. Akkana jedha Allahuun jalla wacalaa. Istaftaxuu jechuun tumsa barbaadan. Warri tumsa barbaade kun ergamtoota. Abdullah ibnu Abbaas fa'aatu akkasi fassare sahaabaarraa, Mujaahid ibnu Jabriitiif Qataadaa fa'a taabictootarraa. Wastaftaxuu tumsa barbaadan ergamtoonni, Rabbiin tumsa kadhatan ummata isaanii ka isaan kijibsiise irratti akka Rabbi isaanii tumsu, akka ummata san Rabbi halaaku jechuu Rabbiin kadhatan ergamtoonni. Rabbiin kadhaa isaanii san awwaate. Wakhaaba hoongahe kullu jabbaarin cufti nama if guddisu ka namni martuu naa gadi jedhee yaaduu. Jabbaar jechuu man laa yaraa man yaraa, nama garteetinii yaadu jedhan, namni marti naa gadi ka nam tokkollee isii olitti hin gar. Caniidiin jechuun haqa didaa ka tahe kuni hongaheeya. متجبر في نفسه عنيد معاند للحق، كقوله تعالى، آية أكجتش الله جل جلاله وعظم سلطانه. جبارا عنيد كن namni boonu ka if guddisu kana nama maraa ifii gaditti yaadu haqa didu kun akkatti inni hongawu, hongoo isaa tana aayata biraa keessatti yoo addeessu Allahuun akkana jedha kuno: ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. Hongoon isaa عذاب jajjabatti isa darbuu malaayikonni Rabbi jedha akkanaa jedhan. يقول الله تبارك وتعالى: من ورائه fuuldura isaat. وراء هنا بمعنى أمام، كقوله تعالى: وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وكان ابن عباس يقرأها: وكان أمامهم ملك. من ورائه أي من وراء الجبار العنيد. من ورائه fuuldura isaat, namicha if guddisu ka nama maraa ifii gaditti yaadu, ka namni tokkollee kanaa olii hin jiru jedhu kana fuuldura isaa, ammas nama haqaadoo haqa tahuu beeku didu kana fuuldura isaatti jahannamu, jahannamtu jiraa jedha Allahuun. Rabbi warra isiniin hun taayisini. ويسقى ni obaafama, namichi haqaadoo haqa tahuu beeku didu kun ni obaafama. Ka nama maraa ifii gaditti yaadu kun wayusqaa in obaafamaa min maa'in sadiid, bishaan inni yaamama yookaa waamama warra jahannam tahe, bishaan gartee siniin madaa warra jahannam keessaa yaa'u, ka gartee furuuja muumisaataa keessaa yaa'u kana obaafamaa, ciyaadan billaah. ومن ورائه يجون أي من وراء الجبار العنيد. Waraa'ni ma'naa amaamaati. Har fuuldura isaatti namicha jabbaar ta'e kana. Jabbaar jechuun sifatu dhammin fi haqqi ilmakhluuq. Makhluuqaan yoo jabbaara jedhaniin arraba taha jedhan. Jabbaarummaan ka wassafamu Rabbi callaa jalla wacalaa. Makhluuqaan yoo himan arraba taha, Rabbii khaaliqaan yoo himan ammoo faaruu tahaa jedhan. ومن وراء من ورائه جتشون أي من وراء الجبار العنيد، fuuldura namicha nama mara ifii gaditti yaaduu kanatti, haqa adoo haqa tahuu beeku didu kana, fuuldura isaatti jahannamtu jiraa jedha Allahuun. نعوذ بالله منها. ويسقى إن أبافم من ماء صديد، من ماء هو صديد. Bishaan inni waamama warra jahannam ta'e, ka madaa warra jahannam keessaa yaa'u kana obaafamaaya. سبحان الله، ربنا قانوا هاباس. أيها الإخوة والأخوات، أي في النار ليس له شراب، dhugaatiin isaan jirtu jabbaaran caniidii kan إلا من حميم، wayta garii bishaan danfa، وغساق، wayta garii waamama namaat. Sadiidaa fi gassaaqni kunis waan madaa warra jahannam yoo ibiddi isaan waxale keessaa yaa'u, waan furuuja muumisaataa keessaa yaa'u. فهذا حميم كن حار في غاية الحرارة، bishaan akkaan danfa'a kayoo isaan dhugan mardimaan garaa keessa ciree jalaan keessaa yaasu. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم، أك الله جل وعلا. حميمني وأن أو إنسا كيست وسنا به. Yoo isaan gartee dhugaatii fi fittiin deeman, Rabbi deebuu itti moosisee ka gogaa fuulaa irraa harcaaseedhan adoo namni ifittiin dhiyeessin. Subhaanallah. وهذا غساقني كن صديدني كن أمو بارد في غاية البرد والنتن، وان قبنت إساء أجان إساء تكان أرقميني يدا. ويتغري وان أوأ كمرزمان جريات، ويتغري وان قبناوا كأجا إساء تكا دنيا رتي نمني أرقين، كياماما madaa warra jahannam keessaa yaa'u tahe kanarraa obaafamaa jechuu. Eenyu namni kana obaafamu kun? Jabbaaran caniid. Jabbaar jechuun nama namni tokko naa ol hin jiruu jedhu jedhan, nama maraa anatu isaa ol jira. Caniid jechuun ka haqa didu adoo haqa ta'uu beeku. Haqa dinnaan kun waa hedduu irraa argama. Namicha haqa himu santu gosa isaan ta'in, gariin jaahilli nama kanaaf didullee hin jira. Yookaan namicha haqa himu santu nama duniyaa hin qabne, miskiina. Akkuma isa tuffatu haqa inni himullee tuffatee irra didaa jechu. Rabbi warra akkanaa nun taasisin. وهذا جهل، kun wallaala keessaa ka irraa dhumaa jedhama. Namni inni wanni inni mazzanamuun maal? Iimaanaa fi amala saaliha malee duniyaa miti. Akkana moo akkanaa miti? Rabbi warra gorfamnu haa taasisu. كما قال تعالى، أك الله آية برات: هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج، أك الله جل وعلا. يقول الله تبارك وتعالى: يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. يتجرعه يعني يكلف تجرعه. يتجرعه ni liqimsu. Waamama namaa kana liqimsuu mokkora. Wanni waan itittuu wahiiti kayoo qacceen takka garaatti gad dabarse, tuun gartee afaan isaa keessatti hafte, waan akkanaati. أيها الإخوة والأخوات، Rabbi warra nagaya bahu nu haa taayisu. Wanni kana maratti nama geessu maal? Mujrimummaa, mataa jabaatu jechu. Rabbi sodaadhu, wanni kun cubbuu dhiisi yoo siin jedhan morki. Nama Rabbi sodaadhu siin jedhe saniin ati morkitu cubbuutti si kaasu. Waan akkanaatu waan kanatti nama geessa. Rabbi nagaa nu haa baasu. Kanaaf يتجرعه liqimsuu isaatti dirqama. Waamama san ni lilliqimsa، يعني يبتلعه مرة بعد مرة، liqimsuutti dirqama. Walaa yakaadu in dhiyaatu yusiiguhu gad dabarsuutti waan kana. Waan urgudduu ititaa wahii ka wal harkisu. Ka yoo cinaan isaa garaa gadi bu'e cinaan isaa afaan isaa keessa jiru waan akkanaati. Subhaanallah. Yatajarracuhu jechuun ni lilliqimsa, liqimsuu mokkora amma amma yookaan liqimsuu waamama kanaatti bishaan waamama jedhamu kana liqimsuutti dirqama. Dirqamaa in giddama walaa yakaadu in dhiyaatu yusiiguhu gad dabarsuutti. Waya'tiihi namicha kanatti ni dhufa almawtu sababaan du'aa cinqaan yookaa rakkoon du'aa isatti dhufti min kulli makaanin jihaa mararra. Cinqaa du'aatu isatti argama jihaa maraan bakka maraan laalatee dhukkubsate. Wamaa huwa inni hin taane bimayyitin ka du'ee rakkoo sanirraa boqotu hafuura baafatullee hin taane. Achi keessa duuti wayi jirti? Hin jirtu. Waya'tiihi almawtu jechuun duuti isa dhufti. Ay asbaabuhu sababaawwan du'aa, rakkoon du'aa, cinqaan du'aa isatti dhufti. Cinqaa du'aa arga jechuu namichi kun min kulli makaan jihaa maraan isa dhufti. Wamaa huwa inni hin taane bimayyitin ka du'eellee raahaa godhu hin taane. Akkana jedha Allahu jalla wa'alaa wa min waraa'ihi cadaaba kana duubaalleen cadaabun ghaliid cadaabuma biraa furda'atu isaa jira ka kana caalu jedha Allahu jalla wa'alaa. Keessaa du'uun, keessaa godaanuun, keessaa dulloomuun tokkon argama. Akkana qaxxaama ilal abad. Rabbi warra nagaya qabnu haa taasisu. Wanni akkanatti waan kanatti nama geessaa kana kun naa maraa gabroota Rabbii fi gaditti yaadu. Namni marri naa gadii anan nama maraa ol. Hayyee maaliif beeyte? Rabbitu ati nama maraa olii namni marri sii gadi siin jedhe waxyii wayii sitti dhufe moo maaliif beeyte? Kuni waan shayxaanaa fi nafseen nama gootu. Kanaaf cubbuu irraa wanni namaa gayu maal jedhan? An yaxqira akhaahu lmuslim. Obboleessa kee ka muslimaa xiqqeessuun tuffatuun kun homaayyuu miti, namaayyuu miti jettee tuffatuun callaan cubbuu irraa sii geessi jedhan agastu jahannam si seensisa waan biraatti osoo hin dabarre. Rabbi warra nagaya bahu nu haa taasisu. Kanaaf namicha garteetiniin hiyyummaa isaa laallee fokkinna bifa isaa laallee gosti isaa xiqqoo tahuu laallee ammas gartee inni dhukkubsataa waan akkasii ka Rabbi mokkore tahuu laallee akka hin tuffanne. Namni sun Rabbi biratti nurra khayrii ta'uun hin mala. Akkana moo akkana? Rabbitu beeka nama nama caaluu bar. Falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Isin faarsina, isin qulqulleessina, nu warra akkasiitii dhiisaa nama isa sodaatu isuma beeka jalla wa'alaa. Rubba ash'asa aghbara hedduudha. Nam dabbasaan isaa walitti qaqqabate. Ka walin mamaxxan, ka faanti isaa miilli isaa dhukkeedha awwaarti itti qabate, dhii ximrayn ka wayaan isaa bututtuu, madfuucin bil abwaab ka yoo balbala namaa dhufu namuu ifirraa ari'u tuffatee, ka namni homaattuun lakkooy law aqsama cala allaahi la abarrahu wallaahi yaa rabbi har'a waan akkanaa naa taata yoo inni jedhe ka rabbi wayta san ta'uuf hedduu jiraa jedhan. Kanaaf gabroota Rabbii ifirraa laaluu qabanii nama tuffatuun hin jiru. Nama maraa anatu olii namni marri naa gadiin akkana nama geessiti kunoo bakka amma dubbatame kana. Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu ayyuhal ikhwaa wal akhawaat. Keessattuu duniyaan faa waan boonaniin hin qabdu. Akkana moo akkana? Duniyaan waan boonaniin hin qabdu. Adoo isiin waan jabduu waan qiimaa taya qiimaa qabaa ka boonaniin taate Rabbiin Qaaruun faa Fir'awna faa warra aduwwii isaa sanitti hin kennu bar. Akkana moo akkana? Silaa waan isiin jabduu taate Nabi Muhammad fa'aa kenna laal jaalallee isaa. Abu Bakri Siddiiq warra kanniini. Kanaaf duniyaan waan bu'aa qabaatii miti ayyuhal ikhwaa wal akhawaat. Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu. Kanaaf gorfama yatajarracuhu jechuun yani yabtalicuhu marratan ba'da ukhraa. Ni lilliqimsa. Bishaan inni waamama namaa ta'e kana liqimsuu mokkora, gad dabarsu'utti dirqama. Walaa yakaadu hin dhiyaatu yusiiguhuu gad dabarsu'utti hin dhiyaatu. Liqimsuun haa taa'u inuu hin dhiyaatu. Waya'tiihi jabbaaran caniid kanatti ni dhufa almawtu rakkoon du'aa min kulli makaanin jihaa mararra. Yaa laalaa isaa, yaa dhukkubsatuu isaa. Wamaa huwa inni hin taane bimayyitin ka du'ee hara galfatullee hin taane wa min waraa'ihi ay min waraa'i haadha alcadaab. Cadaaba inni keessa jiru kana duubaalleen cadaabun galiid, cadaabun biraa furdaa ka ta'e ka kanarra jaba'atu isaa jira. Keessaa gartee isiniin ka du'uulleen hin argamu, akkana jedha Allahu jalla wa'alaa. Kanaaf ayyuha al-ikhwa wal akhawaat, wanni kun haqa, waan dhugaa jedhanii yoo nutti himan, namichi nutti hime kun hiyyeessallee haa ta'u, hiyyummaan isaa haqa san fudhatuu nun dhooggin. Waan afaan isaatii bahaa waan Rabbii ka inni himu sanaa laallu malee isa maalti goota dura. Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu. Akkana jedha Allahu jalla wa'alaa: يعني يتغصصه ويتكرهه، أي يشربه قهرا وقسرا. جدين وبافا من كن أدو جب وان أكس أبناواك أكس أجاواكا. سبحان الله، لا يضعه في فمه حتى يضربه الملك بمطراق من حديد ولهم مقامع من حديد. الله هنجر yoo inni dhuguu dide burri sibiilaatiin mataa keessa dhawan jedhan, giddiin itti oofan. ولا يكاد يسيغه، يزدرده لسوء طعمه، hadhaa isaarra، ولونه، bifti isaa fokkatuu irra، وريحه، fooleen isaa ajaa'uu irra، وحرارته أو برده، أو isaa yookaa qabbana isaarra، الذي لا يستطاع. ويأتيه الموت من كل مكان، أي يألم له جميع بدنه. Duuti jihaa maraa isatti dhufti jechuun laalaan du'a nafni isaa marri hin laalan, hubni isaa marti du'eellee ammoo ka dabree waan kana jalaa bahun taane. Akkana jedha Allahu jalla wa'alaa akka ayata biraa keessatti: لا يقضى عليهم hayyee فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، إلى آخر الآية. ومن ورائه، أي وله من بعد هذه الحال عذاب آخر غليظ مؤلم صعب شديد، أغلظ من الذي قبله وأدهى وأمر. الله كان جل جلاله وعظم سلطانه. يقول الله تبارك وتعالى: مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، الآية. كان مام ترتيب. هذا مثل ضربه الله تعالى لأعمال الكفار الذين عبدوا معه غيره وكذبوا رسله وبنوا أعمالهم على غير أساس صحيح. مثل الذين كفروا، fakkii warra kafaree jedha الله. Fakkiin kaafirtoota، بربهم، fakkii warra Rabbii ifiitti kafaree. Rabbii kafaruu jechuun kun Rabbiin lama sadii jechuma kanaa bas, ajjeesee nan kaasu jechuma kanaa bas. أعمالهم، fakkiin dalagaawwan isaanii، badala ishtimaalaa jedhaniin kana. Fakkiin dalagaalee warra Rabbitti kafaree, dalagaa isaanii tazaahirri isii yoo ati ilaaltu khayrii jettuun ka akkam jennaan, akka rahima isii maxxanfatuuf, isaan waa kennuu fi akka keessummaa keessummeessuu, akka haadha abbaa isaaniitti tola oolu'u, akka ollaa waa godhuu, dalagaaleen kuffaaraa tazaahirri isii khayrii tun كرماد، akka daaraa، اشتدت به الريح، bubbeen itti jabaatteeti، في يوم، guyyaa، عاصف، bubbeen isaa jaba'aa keessatti. Daaraa bubbeen jajjabni yoo irra dhuftee itti jabaatte homaa lafatti hambifti? Kufriin isaan Rabbitti kafaran dalagaa zaahirri isii khayrii tana homaan hambisuu jechuu. Dalagaan khayrii ka nama fayyadu iimaana qabaatu wajjiin. Yoo iimaanni biran jiraatin, waan fedhan masjida muslimtoota haa ijaaran, duniyaa irratti buddeena isaanii taha malee riskii duniyaa akhiraa homaan qaban jechuu. Kufrii dalagaa isaanii san balleessa. Rabbi warra fahamnu haa taasisu. أيها الإخوة والأخوات، مثل الذين كفروا، fakkii warra kafaree، بربهم، Rabbii isaaniit, Rabbitti waa hiloomsuudhaan Jibriil faa wajjiin gabbaran, Ciisaa faa isa wajjiin gabbaran, Maryam faa isa wajjiin gabbaran, kabiraallee. أعمالهم، fakkiin dalagaawwan warra kana, fakkiin dalagaawwan isaanii tazaahirri isii khayri'i كرماد، akka daaraa، اشتدت به، isa jabaatteeti، الريح، bubbeen، في يوم عاصف، yaa bubbeen isaa jaba'aa keessatti. لا يقدرون، hin dandaya warri kuffaaraa kun، مما كسبوا، waan duniyaa irratti qadhaaban, ka duniyaa irratti dalagan kanarraa، على شيء، waa takka irratti hin dandayan. Waan duniyaa irratti silaa khayrii jedhanii dalagan kana waa tokko irratti argatuu hin dandayan guyyaa san, yookaan homaayyuu hin argan. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه. Habaa'an mansuuraa, akka Allahun jedhe jalla wacalaa. Dhaalika sun, dalagaan namaa akkasitti dhabamuun sun, huwa dalaalu lbaciid, jallinni muummeen qabne ka fagoo ta'e kanaa jedha Allahun jalla wacalaa. Kuni misaala kaafirtootaati. Amala saaliha kaafirri haga fedhe yoo dalage daaraa bubbeen itti jabaate. Ayatoota biraa keessatti illee waa hedduu dubbate Allahuun tanfaasun. Masalu maa yunfiquuna fi haadhihi alhayaati dunya, kunoo tanaa dhagaya, fakkiin waan kaafirtoonni sadaqatanii jiruu duniyaa tana keessatti: كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. Akka fakkii bubbeeti khayriin isaan duniyaa keessatti dalagan, akka bubbee midhaan dhooftee dhabamsiiftee, kufriin isaan Rabbi kafaran kun dalagaalee isaanii ta khayrii akkasi dhabamsiisedha. Allahu Rabbi dalagaa isaanii wayta akkas godhu isaan miidhuu miti, isaantu Rabbitti kafaruun lubbuu ifii miidhee akkas Rabbiin duraa godhe jalla wacalaa. Ayata sanfaa fakkaatti ayanni sun. Kanaaf ayyuha alikhwaa wal akhawaat, dalagaan khayrii ta dalagan tun nama fayyadu'uuf, bu'aa guyyaa qiyaamaa itti argatuuf sharxiin maalii jenne? Hayyee, iimaan. Akkana moo akkanaan? Yoo iimaana qabaatan, waxdaaniyyummaa Rabbii, tokkochummaa Rabbii, jireenna Rabbi, ergama ergamtoota, guyyaa qiyaamaa, qadara khayriif sharrii, malaayikota Rabbii, kitaabota isaatti, waan kanatti amanuu yoo namarraa argame dalagaan nama fayyaddi jechuudha. Yookaan dalagaa warra namanini ilaan Rabbi waan jedhuun jalla wacalaa. آيات برات أمت: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. يا ور آمن مؤمن توتو، صدقات سنين بلسنا، أجري في إسيدا في دوغنا، بالمن، namicha waa gootaniif san irratti galata himatuun, wal adhaa, isa rakkisuun. Namicha waa godhaniif yoo galata irratti himatan, wayta ati galata irratti himattu san sadaqaan tee baddee dabarte jechuudha. Yoo isa rakkisan arrabaan: كالذي ينفق ماله رئاء الناس، akka namicha duniyaa ifii sadaqatuu haa hambisi isa gartu, akka namni sun dalagaa ifii balleessu dalagaa teessan akka hin balleesse. ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، كربي guyyaa qiyaamaatti illee amanne kariyaa'aaf kennu kun. فمثله، fakkiin dalagaa namicha kana، كمثل صفوان عليه تراب، akka fakkii dhakaa gurguddaa, dhakaa ijan qabne ka biyyeen irratti taate. فأصابه، dhagaa biyyeen irratti taate san ka tuqe، وابل، dirsaan. Dirsaan beeytaniin? فتركه صلدا، ka qulqulluu godhee dhiise. Dhagaa fakkeenyaaf biyyee yoo irra jiraate, yoo dirsaan roobaa itti bu'e, dhagaa biyyeen irra jirtu san akkam godha? Biyyee san dhiqeet irraa dabarsee dhagaa callaa hambisaami. Namicha gartee namni na haa arguuf waa kennatu ajriin isaa dhiqamtee dabartee qullaa hafaa jechuu. Akkanatti Rabbi warra faamu nu haa taa'isu. Kanaaf wanni kennaniif ibalullee sadaqate haanaan jedhan, haana argani jechuu fi miti, fuula Rabbiitiif jechuu jalla wacalaa. Namni yoo si argeetiniin si faarse maal sii dabala waan ati dur hin qabne? Yoo si faarsuu dhiise maaltu sirraa hir'ata? Ammoo kana waan shayxaanaaf nafseen itti nama yaamtu. لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. أك آية جتوسا آية تني ذلك هو الضلال البعيد. آية تنكيسة دبة، أي سعيهم وعملهم، dalagaan isaanii ka isaan khayrii carraaqan sun haala iimaanan qabneen، على غير أساس ولا استقامة حتى فقدوا ثوابهم أحوج ما كانوا إليه، والضلال البعيد، jallinni yookaa badiin muummeen qabne ta isaan badan sanii jedha Allahu. Akkasitti ifaajanii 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 keessaa ka'uun. Yaa jara naho, akka Rabbiin kenna jalla jalaaluhu azuma sultaanu عاملة ayyee ناصبة jedheen, fuula nama gariitiin dalaytuudha, rakkattu, waan dalagaati itti nafne rakkattee rakkattee ifii qullaa keessaa kaati guyyaa qiyaamaa. Warra akkasii jira. Suni warra kuffaaraa kan ka khayriirra jiraaniif quba qabu. Akkanamo akkanaan waa baasuu ettamu, halkaniin garteetiniin ka bakka itti iyyan san deemuu ettamu, jaartiin goggoydellee ulee qabattee halkaniin deemuu ettamu. Akkanamo akkanaan ulee mataan ishii akkanaat akkam beeytanii. Sun warri ulee sanit dacha'e dulloomee warra cubbuu hin qabne achi duubaan akka isaanii. Cubbuun kufrii olii tamtu jira jara. Si akkam taatan? Cubbuun kufrii olii jirti. Yoo isaaniiti naman ajjeesin, duniyaa namaan fudhatin, haganarraa fagaannaaniin cubbuun seenne yaanami. Cubbuun kufrii olii jirti jara. Rabbiin sadi, Rabbiin lama, Rabbiin niitii qaba, ilmoo qaba olii cubbuun tanaa olii hin jirti. Wallaahi hin argamu. Mee laal, halkaniin kaatee jaartiin goggoytuullee dhadhaabattee halkaniin achi deemi. Yoo dalaga ati akka isiiti Rabbitti dhiyaadhaa homaa itti naaf. Tacba kana callaa guyyaa qiyaamaa ilaa naari jahannam kufrii san irratti duunaayya. Rabbi warra san irraa nun taasisin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sanillee warra khayrii fedheef Rabbiin if beeksisee haa deebisuu hin danda'a. Akkana jedha Allahu jalla wa'alaa. مثل الذين كفروا، فكين جرى كفري، بربهم ربي فيت، أعمالهم، فكين دلقالي إساني تظاهري في خيري تأكل همة أنفتوا فاجن دلقان إسان خيري يرني صدقا وهي كنتو هذا أباتي تولا أولو كيسما كيسميسو ويتبيل بي بيلو يتغرتي إردات هايدني بي واكن وانا كان جرت وانجر كافر وانا واكن درانو والام آخرات أمني آخرات جرا jedhee guyyaa san galata naa galcha way jedha. Inni nu jedhu caalama keessatti gurra argatu biyya akkasii gargaarte takka kun hoo duniyaa irratti buddeena isaa ta'u. Fakkiin dalagaa isaanii كرماد akka daaraa اشتدت به الريح bubbeen itti jabaattee jedha. Ammana dalagaan teessa wanni akkana badduuf imaana dhabdanii koottaa amana Rabbi sodaadha. في يوم عاصف guyyaa bubbeen isaa jabaa keessatti ذي ريح شديدة لا يقدرون إن دندن قياسا مما كسبوا وان أرقى دنيا رتي دلقان كان على شيء وتكرت دندن وتكرت أجري أرقتون دندن إنون أرقن. ذلك سن دلقا اتركتني دلقني قياس لا اتياج من دبون هو الضلال البعيد بدين مؤمن قبل سنيجد الله جل وعلا. ربي ورب تايسني. أيها الإخوة والأخوات، هكذا يقول الله تبارك وتعالى: ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ألم تر انقريت أن الله الله خلق السماوات والأرض سماوات أبدتشي كأومته انقريت بيكني بالحق dhugaadhaan uumaa dhugaatti saahiboomte ta uumu uumaa dhuga'aa isii uumu uumaa taphaaf waa uumanii miti. ألم تر si hin garreet dandeettii Rabbii hin beekne أن الله اللهun خلق السماوات والأرض uumee jira samaawat torbaniif dachii torban بالحق uumaa haqatti saahiboomtuu taate uumaa xikma'a ta taphaaf hin uumin. إن يشأ Allahun lafaaf samaawaata uumuu danda'e sun yoo fedhe يذهبكم isin deemsisa dachii tanarra ويأت ni dhufa بخلق uumaa جديد haarawa isiin taateen ummata yookaa uumamtoota haarawa ka cubbuun irraan argamne ka waytamaraa amrii isaatti masakamu ka waan inni irraa dhoowwe irraa dhoowwamu warra akkasii fida yoo fedhe isinii kana dabarsee asirraa Allahun. وما ذلك sun hin taane isin asirraa dhabamsiisee uumaa haarawa akkaan isa tole jettu fiduun sun على الله الله الرد بعزيز وان إسر جبات ثاني وان إسا مشكيسومي دندا إني لفاف سماوات أمو دندا كان ندب جل وعلا. كان إلى الله يقول تعالى مخبرا عن قدرته دنديتي سامتو ديس على معاد الأبدان يوم القيامة لأنه خلق السماوات والأرض التي هي أكبر من خلق الناس. أفليس الذي قدر على خلق هذه السماوات في ارتفاعها واتساعها وعظمتها ربين سمايا كان الفودم توتات تأكن بلدوتات تأكن فردوتات وان إسي كيس جرا وجي urjii wanirraa tahii urjii dhaabattu ta deemu ammas gartee aduuf ji'a kana wajjiin uume eega nu ajjeese nu kaasuu hin dadhaba. أيها الإخوة والأخوات hin dadhabu. ألم تر si hin garre أن الله خلق السماوات والأرض اللهم samaawataaf dachii ka uume ta'uu hin beekneef بالحق dhuga'aan uumaa dhuga'aa uumaa xikma'aa uumaa taphaatiimi. إن يشأ yoo fedhe Allahuun sun يذهبكم isin deemsisa asirraa isin dhabamsiisa ويأت ni dhufa بخلق جديد uumaa haarawa. Wamaa dhaalika, isin dhabamsiisee uumaa haarawa fiduun sun hin taane, cala Allah, Allahu irratti, bicaziiz, waan isarra jabaatu ka isa dadhabsiisu hin taane. Akkana jedha Allahun jalla jalaaluhu wa azuma sultaan. Rabbi warra ittiin gorfamnu haa taasisu. Ayyuha alikhwa wal akhawaat, dandeettii akkanatti beekaa jedha Allahun akka ayata biraa keessatti: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Akka آية برات أمس: وإن تتولوا، yoo isin garagaltan، يستبدل قوما غيركم، tuuta isin hin ta'in bakka teessan kana buusa، ثم لا يكونوا أمثالكم، warri sun akka keessan hin ta'u qajeeloo tahan. Akka آية برات ammallee akka kana fakkaat: يا أيها الذين آمنوا، من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، إلى آخر الآيات. Akka آيات برات أمس: إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. Akka الله جل جلاله وعظم سلطانه. Kanaaf أيها الإخوة والأخوات، dalagaan khayriitun kanama fayyaddu maal waliini jenne? Yoo maal namarraa argan? Iimaana, wahdaaniyyummaa Rabbii, jireenna Rabbii, ergama ergamtoota, malaayikota, kitaab, hadara, khayriif sharrii kanatti amanuun yoo jiraat dalagaan nama fayyadu. Yookaan dalagaa kuffaarii dalagta, khayrii tana laaltee warri kun hima bahaa gartee khayrii dalage hin jedhin. يقول الله تبارك وتعالى: وبرزوا لله جميعا، إلى آخر الآية. وبرزوا لله، وبرزوا، bahan، khalqiin marti qabrii keessaa، لله، Allahuudhaaf، جميعا، mara haala ta'aniin qabrii keessaa yaa'an. سبحان الله، ka namni tokko achi keessatti naf. أي برزت الخلائق كلها، خلائقni martuu qabrii keessaa yaatu qullaana dura dhaabatteedha Allahun. برها وفاجرها، لله الواحد القهار. Ka Rabbi tole jedhuuf mu'mintichi kaafirtichi illee martinuu. أي اجتمعوا له في براز من الأرض، وهو المكان الذي ليس فيه شيء يستر أحدا. وبرزوا لله، وبرزوا، gad yaa'an qabrii keessaa، لله، Allahuudhaaf، yaamicha Rabbiitiif Rabbitu isaan yaama، جميعا، mara haala tahaniin. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا، akka Allahun jedhe. فقال الضعفاء، ni jedha warri lallaafoon، الضعفاء في الرأي، warri ra'yiin isaanii aqliin isaanii lallaaftuu, ka namni gartee kufrii karaa isaanitti fakkeessee isa duniyaa isaan balleesse, ni jedhan: للذين استكبروا، warra if guddiseen, warra haqarraa boone، إنا كنا، nu taanee jirraa, warra kana warra gurguddaa kenna kan، لكم، isinii kana، تبعا، جمع تابع، warra isin hordofu taane isa duniyaati. فهل، si أنتم، isiniin kun, matoonni keenna kun je'anii، مغنون عنا، دافعون عنا، nurraa deebiftuuyyu، من عذاب الله، qixaaxa Rabbii irraa، من شيء، homaa nurraa deebiftu? Wayta duniyaa mataan keenna isinitti laallanne, waa harkaa qabdan seene isin faana banne, har'a homaa harkaa qabaattanii nu baaftu? قالوا، warri matootaanii jedhan: لو هدانا الله، adoo Rabbi nu qajeelche wayta duniyaa، لهديناكم، isin qajeelchineemi. Namni ifiin qajeelinta isiyyuu jallinna keessa jiru maal nama qajeelcha? Homaa harkaa isiniin qabnu jedhaniin. Jallinnu manas beeteennaan jaalanne isiniin jaalanne isa duniyaati. قالوا، ni jedhan: لو هدانا الله، adoo Allahun nu qajeelchee، لهديناكم، isinillee qajeelchine، laakiin ifiyyuun qajeelle, maal isinii goon? سواء علينا، tokkuma har'a nurratti nu mararrattuun, warra matootaatiif warra jalee kanarratti illee tokko. أجزعنا، obsa dhabnuu hoo، أم صبرنا، obsinuu، ما لنا من محيص، أي من مهرب ومفر، bakkeen cadaaba itti baqannu nuun jirtu, waliin haa dadhabnu callifnee je'anii jechu. Subhaanallah, karaa baaxilaa irratti warri wal jaalatu wanni isaan haasawan kanaa. وبرزوا لله، وبرزوا، bahan، khalaa'iqni marti qabrii keessaa bahan، لله، Rabbiif, yaamicha Rabbii isaan yaameef، جميعا، mara haala ta'aniin. فقال الضعفاء، أي الضعفاء في الرأي، warri lallaafoon hagas mara aqliin isaanii intahin jedhan: للذين استكبروا، warra boonee if guddise, wayta duniyaa karaa kafattii karaa isaanitti fakkeesseen: إنا كنا، nu taanee jirra، لكم، isinii kana، تبعا، hordofoo taane, isin faana deemne wayta duniyaati. فهل أنتم. Si isiniin kun mughnuuna cannaa, nurraa duroomsitu, nurraa deebiftu, min cadaabillaah, qixaaxa Rabbii kanarraa, min shay, homaa nurraa qabatuu dandeettu? Qaaluu, warri matootaa ni jedhan, law hadaana Allaahu, adoo Allaahuun nu qajeelchee, la hadaynaakum, nullee isin qajeelchine sila. Eennaafuu jallinarra adoo jirru dhumne maal isinii goon? Sawaa'un calaynaa, akkana jedha yaa, nacuudu billaah, sawaa'un calaynaa, tokkuma nurratti walqixa, ajazicnaa, obsa dhabnuu hoo, am sabarnaa, obsinuu hoo, gaafa gartee obsinellee akkumaan hin obsinii, maalanaa min maxiid, bakkeen adaaba Rabbii itti baqannu nuun jiru ardhaa, akkana jedhan. للذين استكبروا يجون عن عبادة الله وحده لا شريك له، ورا ربين جل ربين كبايسا جبروا الرا بوني ورا كنانا كنايدا، وأن موافقة الرسل، قالوا لهم إنا كنا لكم تبعا مهما أمرتمونا ائتمرنا، وأن إسن اتنو أجج جمرا مسكمات الري وما نقوتوا ينان وما إسنين قونوا جأنين. سبحان الله، هكذا يقول الله تبارك وتعالى. والظاهر أن هذه المراجعة، warri gurguddaa matootaatiif warri lallaafoon akkana dubbii walit deddeebisuun kun, finnaari, ibidda jahannam keessatti haala tahaniini jedhan. Ibidda keessatti akkana wal haala tanam, بعد دخولهم إليها، إيجا جهنم جودا جهنم كيستي، كما قال تعالى وإذ يتحاجون في النار، جدي ربي هذا براك إيه وكيسان والمرما والكمة والآلة والأبارا جهنم كيست إبدا كيست، فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا هل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. يتحاجون في النار، آية يتساني الرافض أنه أكنت قرتي والآلة والكمتون ثاني كن جهنم كيست. الله جل وعلا آية برا كيست أكنت، آية برات أمس قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها. عدد ما جهنم سين من تك لعنت أختها، وبليتي سي أبارتيشون تأسي در جهنم سين تمتو تأسي، حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار، قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. أك الله جهنم كيست والقمتون ثاني كني. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. ربي ورى نقابهم واتايسو. أما إفي والقمتني والآلتني والأبارني ووللرافود دبنان إبليس الدبرنم، إبليسين كمتوتي سينا هقا إسا كمتن إن الله ديبي أكنا ديبي سكنو مالج. وقال الشيطان، شيطان نجد، لما قضي الأمر، هقا أمري مرتفم، لما قضي الأمر أي قضى الله بين عباده فأدخل المؤمنين الجنات وأسكن الكافرين الدركات. وقال الشيطان، شيطان يا إبليس، لما قضي الأمر، وقى أمرين جيتم، ور جنة ربي جنة تنقي، ور جنة ربي واتايسو، ور نارا اللي نارا تنقي ويتني الرباه، شيطان نجد أو تأمبتي سكومت، إن الله أنبنا الله جدان إبليس وعدكم سني بالميجر وعد الحق، بالما دقاء فقجل جنة أرقت تنجري كنو كان ور أرقت لالا، كجلتني اللي جهنم جري كنو كان سنتني لالا. ربيني سني بالما ويت دنيا جرتن الرب إرقمتوتا رسولتوتا رتي بالما دقاء، ووعدتكم أن اللي سني بالما خافم ننجر جنن بانا ننجر جهنم بانا ننجر وما أنا إسني جرى إسني جري، فأخلفتكم، بالما كي إسني ديجر دا هما إسني أركان كم، وما كان لي، نافنتان، عليكم إسني رت من سلطان، رجا وهيرة. ويتقرتي كافم ننجر جنن ننجر جهنم ننجر يوجرات اللي ربي غفور الرحيم إسني أرارم ويترسن رجان دبيتي يا قرآن الراكان حديث الراكان إسني ننجن إسنمتي أسي ملك. وما كان لي عليكم، نافنتان إسن الرت من سلطان، الرقارة يوكا أمو أنقورة فومنته هي قبادة سنين جدين فانا إسنين أوف، إلا أن دعوتكم، لكن إسنو ميان شبو إسنين من مدعيسي جلا تكوتا إسنين جد، فاستجبتم لي، فلنا كيسنين أواتني شبو تدودن، فلا تلوموني، كنافو أردنا كمتنا. Nan aalatinaa waluumuu anfusakum, lubbuu teessan ta isin harkaa baatee na faana deemte komadha'a. Ibliisillee akkana jedhaa jedhan. Eega warri laafaa fi warri jajjabaan wal komateet akka malee wal godhe, Ibliisit dabranii komatan, inni illee akkana jedha. Maa ana, an hin taane, yaa ambana jedha Ibliis, bimusrikikum ay bimugiithikum walaa munqidhikum, ka isinii birmadhu, ka nagaya isin baasu hin taane. Wamaa antum, isinillee hin taane, bimusrikiyya, bimugiithiyya walaa munqidhiyya, isinillee kanaa birmattanii nagaya na baaftan hin taane. Homaa waliin goon. Innii kafartu, ani waakkadhee jira, bimaa ashraktumuuni min qablu, Rabbitti na waa hiloomsuu isin wayta duniyaa Rabbitti na waa hiloomsaa turtan sanillee isin waakkadhe. Anan Rabbitti na waa hiloomsaa isiniin jedhe. Ibliistu akkana jedha. Waan inni gaafas jedhu Rabbiin duniyaa haala jirruun nutti himuun maal? Namichi baallama namaa seenee nama gana ilaa isirraa eegaa ittiin hin dagaminaa. Waan inni guyyaa qiyaamaa warra ifii godhu isinii hime adoo duniyaa jirtanii jechu. Rabbi nagaa nu haa baasu keeydii isaarra. Innii kafartu, ani moromee jira, bimaa ashraktumuuni min qabl ay biishraakikum lii maca Allah, isin Rabbin na waa hiloomsuu wayta duniyaa Rabbin na waa hiloomsitan, ka akka silaa Rabbi tole jechuu maltan inna tole jettan san isin waakkadhe. Inna الظaalimiina lahum cadaabun aliim, mushriktoota qixaata isaan bobeessuu isaanii jira jedhe Allahun jalla wacalaa. Kuni waan Ibliis guyyaa san jedhu. Ayyuha alikhwa walakhawaat, Rabbi warra nagaya bahnu haa taasisu. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. Waan shayxaanni yookaa Ibliis guyyaa san jedhuuya. Sinuman mimmiidhaayse isin abaabbalee isin oofe malee, ragaan Qur'aana irraa kana, hadiisa irraa kana, waan an isiniin jedhe, wanni an isiniin jedhe dhugaa ta'uu irratti isiniin jedhe, yookaan angoo qabaadhee giddiin iffaana isin oofe, uleen isin dhaane, akkana namaan jedha guyyaa sanii jedha. Subhaanallah. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. وأدخل، سينسفمن، الذين آمنوا، warri dhuga oomsee waan dhuga oomsuun dirqama ta'u cufaa dhuga oomsee qalbi'iin, وعملوا، hubnaalleen dalage, الصالحات، dalagaalee gaggaarii warri dalage seensifame, جنات، jannatoota, تجري، yaatu san, من تحتها، jala fooqiiwwan isii, jala mukkiin isii, الأنهار، laggiin kayaatu san seensifaman, خالدين فيها، achi keessatti abad katayan haala tahaniin, بإذن ربهم، إذنii Rabbii isaaniiti, تحيتهم، ulfinni isaanii, wanni isaan jannata keessatti waliin ulfeessan, wanni Rabbiin isaaniin ulfeessu, ka malaa'ikni isaaniin ulfeessitu, فيها، jannata keessatti, سلام، salaamaaya. Isaanillee salaama walirra qara'an mu'mintoon, Rabbiilleen salaama isaanirratti qara'a. سلام قولا من رب رحيم, akka Allahun jedhe jalla wacalaa. Malaa'ikni illee والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار, akka Allahun jedhe. تحيتهم، kabajaan isaanii, wanni isaan waliin kabajan, waliin ulfeessan jannata keessatti, ka Rabbi isaaniin ulfeessu, ka malaa'ikni isaaniin ulfeessit, فيها، jannata keessatti, سلام، salaamaaya. Salaamni kun السلام عليك jechuun, السلام عليكم jechuun, السلام عليك, salaamni amma walirra qaraanu kun jannata keessatti illee ka dalaguuf taa'u. Yaa amban, Rabbi warra dhugaa isaa beeku nu haa taa'isu. Garii namaa warra gosummaan ila dhooggite salaama kanarraa afaan qabe Rabbiin jalla wa'ala. السلام عليكم jettuun maalan araba na seetaa, aadaa arabaan irra qaraataa, aadaa Rabbi si haa dhooggu. Aadaan arabaa garamii hagana midhaayichi? Salaama jechuun waan Rabbi biraa dhufe. Arabni gara eessaa fuute? Mo'ati ilma aadamii gara biraatii dhalate. Hambana akkana haa ta'u, kun aadaa arabaa jedhaan. Salaama islaamummaalleen aadaa arabaa jedha. Aadaan arabaa sun haga nu gabroonfatte zamana dheeraa jedha. Shayxaana si gabroonfate. Aadaan arabaa tam, aadaan arabaa dubra jirtuu faa awwaaluudha kana ta'e, waan isin du'e faa nyaatu, dhagaa muka gabbaru. Diinaa islaamaatiin akkam aadaa arabaa jedhaniin? Wanni akkanaa waan nama kafarsiisee islaamummaa keessaa nama baasu. Hagas dubbatuun kafarta jechuudha. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم, جاء رب ور شريعة قوسا قدت. رب أمة خير واتايسو. سلامة ربين قاف نبي آدمين أوم وقا أوميتين أوما إساقي استمال جنين: اذهب فسلم على هؤلاء. Nafarin min almalaa'ikati juluus, jama'a malaa'ikaa ka achi tattaa'u san deemi irra salaammadhu yaa Aadam je'een. Zamana Nabi Aadam san arabni ati baantu kun hin jira. Dhaqeetiniin assalaamu alaykum jedheen. Aadam malaa'ikaan assalaamu alayka wa rahmatullahi jedhaniin malaa'ikonni illeen. Wanni ati malaa'ikaan jettu sun, yaa Aadam, assalaamu alaykumiin ati malaa'ika irra qaraatu sun, فإنها تحيتك وتحية ذريتك. Waan haga jirtu ati namaan ulfeessitu, namni siin ulfeessu, waan ilmaan teetillee si duubatti waliin ulfeessanii jedheen Rabbiin. Akkanamoo akkanaan kun gaafa Nabi Aadam uuman jira. Salaamni garamiin aadaa arabaa jettaan. Kanaaf namni jaahilli akkanaa ka gosummaan ilaa gurra dhooggite sharcii islaamaa irraa isin hin balleessin. Rabbi sodaadha. Rabbi warra gorfamu aadaa isu, maaltu shari'aa, maaltu aadaa addaan baradha. Warra gartee isiniin akkana jedhu, warra islaamummaa jibbaa qabu, خاصة هؤلاء البنطيون, warra kana, warri waan akkana haasawu, Rabbi warra gorfamu haa taasisu. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. فهما شرعي ربي. يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. يقول الله تبارك وتعالى، fakkii godha Allahuun kalimaa tawxiidaatii fi kalimaa shirkii wayitti fakkeessamee dhagaa. يقول الله تبارك وتعالى: ألم تر، si hin garree ati yaa nama takki hin beekne ati، كيف، akkamitti، ضرب الله مثلا، akka Allahuun fakkii godhe، كيف، akkamitti، ضرب الله، akka Allahuun godhe، مثلا، fakkii wahii، كلمة طيبة، kalimaa gaarii، kalimaa tawxiidaati sun، شهادة أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله كان كلمة طيبان، كلمة طيبة، dubbii gaarii، كشجرة طيبة، akka muka gaariitti، muka dansaatti fakkeessu kalimaa shahaadaatan. أصلها، muka gaarii tana، أصلها، hundeen isii، ثابت، lafa keessatti ragga'a, lafa keessa gadi dabree achi keessaa waa fudhate, lafa keessa gadi dhaabate. وفرعها، dameen muka tanaa ammoo، في السماء، gara samaa ol dheerataa jedhe Allahuun. Kalimaan dansaan لا إله إلا اللهun akkana hundeen isii qalbii mu'minaa keessa gadi dabarti, dameen isii gara samaayii ol baati jechuun dalagaan sababa isiitiin argamu gara Rabbii ol baati jechuudha. Muka gaarii akkam ta'a? Hiddi isii gubbama lafaarra akkana mammaratee citaa keessa dhakaa gubbaa akkana deddeebi'ee gubbaarratti nafu, ka bubbeen xiqqoollee lafaan dho'e, lafa keessa gad dabreet fireen dameen isii gara samaayii ol baati. Kalimaa shahaadaa hundeen isii qalbii mu'minaa keessa gad dabartee dalagaan khayrii ta sababa isiitiif mu'mina irraa argamtu gara samaayii isaa ol baati jechuudha. Kalimaa gaarii shahaadaa muka gaariitti fakkeessa, hundeen isii lafa jala dabree dameen isii ol bahee firee kennitu waytamar. وفرعها، dameen muka tanaa، في السماء، gara samaayii ol baati. تؤتي، ni kenniti، أكلها، firee isii ni kenniti muyni lafa keessa gad dabartuun، كل حين، zamana maraa، بإذن ربها، iznii rabbii isiitiin akka gaarii kenniti firee. ويضرب الله، الله ni bayyansa، الأمثال، fakkiiwwan، للناس، namaaf akkana bayyansa. Kuno kalimaa gaarii لا إله إلا الله muka gaarii lafa jala dabartee dameen isii gara samaayii ol baatee firee kennitutti fakkeesse kalimaa gaarii. لعلهم يتذكرون، akka isaan gorfamaniif akkanatti Rabbiin fakkii godha. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون jedhe الله جل وعلا. Rabbi warra faamun haa taayisu. ويضرب الله، الله ni bayyansa، الأمثال، fakkiiwwan ni godha، للناس، namaaf، لعلهم يتذكرون، akka isaan gorfamaniif. Kalimaan shahaadaa maaliif fakkeesse Rabbi? Muka dansaa ta lafa gaarii irra dhaabatu, hundeen isii lafa jala gadi dabree waan dhihana ta'e achi keessaa fudhatee dameen isii akka dansaa baatee firee kennite. Akkas kalimaan shahaadaa hundeen isii qalbii mu'minaa keessa gad dabartee dalagaan isii irraa argamtu gara samaayii mu'mintichaa ol baatii jechuudha. Rabbi warra kana nu haa taa'isu. ومثل كلمة خبيثة، fakkiin kalimaa fokkattuudha ammoo, kalimaa shirkiidha. Jedha Allahu jalla wa'ala. Kalimaan khabiisaan Rabbi baanu kalimaa kufrii. هذا مثل كفر الكافر لا أصل له ولا ثبات، مشبه بشجرة الحنظل ويقال لها الشريان. ومثل فكين كلمة خبيثة، كلمة فكتؤ، كلمة فكتؤ ربي بانو كلمة كفري. ربي لما ربي سدي ilmoo qaba، niitii qaba، ajjeeseen hunkaasu jedhan tan بيسوس تهيدان تن كلمان كفري تربي بانو تنين، نعوذ بالله من ذلك. ومثل كلمة فكين كلمة خبيثة فكت وجد الله كشجرة خبيثة، أكمك فكت يا رب muka garteetiin hundeen isii lafa jala gad hin dabar qacitama keessa akkana deddeebu. Tajoolleen xixiqqoo wallayyoo akkana ol fuute hiddi tokko lafa keessatti nafne, akkasii martuu lafa keessa ol fuudhama. Kalimaan khabiisaan akkanaa jedhe Allahun jalla wa'alaa. Ijtussat ka buqqifamte, ka muxux godhamte, min fawqi al-ard dachii gubba'a. Maa lahaa kalimaa muka sanii hin taane min qaraar, sabaan lafa keessa gad dabruun isii hin taane. Kalimaa kufrii fakkiin isii akkanaa jedha Allahu jalla wa'alaa. ومثل كلمة خبيثة فكين كلمة يوكا دبي فكتؤ، دبي كفري، كشجرة أكمك خبيثة فكتؤت، اجتثت كألفودم كمطفم، من فوق الأرض قبال فات. درانو إدي سيكي تمكيز دي مالي قد اندب جولين دي ديكو اللي يوكنا والفوت وما لفكيزة نفن. كلمة كفري أكس هندين قبضو الله ما لها إسيفنتان من قرار، سباني فكيف قد دبرون إسيفنتان. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. ور كلمان توحيدا قلبي إساني كيست سبته عمل صالح الرار قمي قرى سماي إساني ألبه ربي نواتايزو. كلمات توحيدا والرب اتفكي سنغرتن، كلمات شركي ككفري والرب اتفكي سنغرتن مكا هندين قمن كجولين تك ولا لفر والفوت فهو ما لفكيست الرانب. كلمات شركي كفري فنفكيس الله رب ور كلمات إساني فكتو سنن تايزين ور توحيدا رب.